Egaan obboleewwan koo kun akka kanatti babbareenne tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Egaan sirba kana baay'inaan illee hin beeknu hunduma keenya kiristaana waan ta'eef hin beektanii kiristaanonni baay'inaan hin sirba waan ta'eef jasti intiniin kun tiishartiin kun jechuudha tokkummaa wanta jedhu waan odeessuuf kanaaf isin sirbine malee sirba sirbuudhaaf fedha qabaanneedha miti asumaan ilaalaan isin jedha waan nu fakkaannu bishaan fakkaannee tokkummaa keenya ibsataa jiran isin jedha dubbachuu dandeessu keessa kan jiran ummata qashtii egaa sirritti xabar ነው እንግዲህ ፎሎ ጎዳ ላይፍ ጎዳ eenyu dhufe inni ilaala eenyu dhufe ነፃ የሆነ ሃይማኖት ነፃ የሆነ አንድነት በቤት በስደት ሀገር ላይ ሆነን አንድነታችንን ለማሳየት atis dubbadhu beektu okay namni dubbachuu dandeessa mee waa'ee tokkummaa keenyaa kana irratti namni dubbachuu dandeessa tokkummaadhaan egaa tokkummaan keenya kan ibsu namoota dadhaban gargaaru namoota rakkatan gargaaru kanaan kanaaf immoo namoota dhukkubsatan namoota manadhaa jiran isaan bukkee dhaabbachuudhaaf tokkummaan keenya kanuma kana ibsa jechuudha tiishartiin kun kana ibsa malee waan biraan jiru isin jaallannaa yuutuubii gaa follow godhaa kun egaa har'a jechuudha tiishartii akkanatti babbareedu jechuudha waa'ee tokkummaa kan odeessuudha kan nu uffannee jirru jechuudha hundumti keenya yaa ilmaan Oromoo bichaadhaa miti walumaa galatti kan jiran jechuudha baay'ee isaanii jira dhufanii jiru keessa jiru malee jechuudha booda isin agarsiisa lan takataatalaan isiniin jedha malee dhufanii waliin geenye gana obboleewwan koo oolmaan keenya turtiin keenya har'aa kana fakkaata garuu gana nyaanni illee ni jira dhugaatiin illee ni jira qophiin adda addaa ni jira haa ta'u malee gara sana hin deemne hanga ammaatti jechuudha hanga ammaaf jechuudha tiishartii kana argitaniitu itti agarsiifadhatti illee kana jechuudha kana barbaacha jechuudha handaara lafaa kutee kana dhufe dhugaa waaqayyoo haala mijannee haala mijatu keessa darbee jechuudha kana barbaachaaf dhufe tokkummaa wanta odeessitu kana jechuudha tokkummaa jechuun maal jechuudha tokkoffaa utuu amantiidhaan waliin qoodin kutaadhaan waliin qoodin loqodee yookaas immoo qooqaan waliin qoodin jechuudha tokko ta'anii ijji beeji wal qabatanii jechuudha harki wal qabee jechuudha akkuma tiishartii kana irratti argitanii wal qabanii jiru jechuudha harka wal qabatanii jechuudha tokko ta'anii warra dhukkubsatan mana kiimaatti geeffachuu wal'aannachuu kufaa karaa duraa kaasuu akkasuma immoo jechuudha kan beela'e jechuudha beela baasuu tokko ta'anii jechuudha osoo amantaa waliin qoodin osoo kutaadhaan waliin qoodin tokko ta'anii jechuudha tokkummaa isaanii agarsiisanii walii wajjiniin jechuudha waan argatanirraa qunxuratanii waliin nyaatanii buluu keessumatti biyyi kun jechuudha biyya baay'ee nuuroo guddinnatiin itti dhufedha kana kanarraan kan ka'e tokkummaan uummata Itoophiyaa biyya kana keessa jiru ni barbaachisa jechuudha kanaaf obboleewwan koo kanaaf guyyaanarraa guyyaa tiishartiin keenya itti eebbifamedha jechuudha eebba isaarrattis ganaa hirmaatu garuu ammaaf uffannee jirra eebbi isaa ganaadhas ni jira obboleettii koo hannicha waan asirtu qabda guyyaan hadhaagaa guyyaa kun tokkummaa keenya argisiisnudha utuu dhukkubsataa gargaarree kan kufe kaasnee tokkummaa የአንድነት ማህበር አይ አማርኛ ዘሩ ቀለጠ አይደለም ለዚህ ሳይሆን ወይ ታተብኝ እንጂ ዘሩ ቀለጠ ጀራኒ ጀራቆን ቀቡ ኤኒዌይ tokkummaadha የአንድነት ቀን ነው ማለት ነው ዛሬ ያ tokkumማ ኬኛቲ Oh my god t-shirt kana lalame des sina jarishi afaan amaariffaatii fi afaan oromootiin barreeffamee jira ይሄ የአንድነት ማህበር በቤይሩት ይሄው በአማርኛ በኦሮምኛ ደግሞ ይሄው ታች ማለት ነው እና እንደዚህ ነው እንወዳችኋለን እና አክብራችኋለን I love you so much so think as nu walina taw guys
Thank you.